Baga ayyaana musliimatiin isiniin ga'e jechaatumaanani isin marti keechanuu gaa dasitaan kunillee keenyallee keechanuma walumatti qabna jedheetumaanan haasa'aa jira. Hanga irraa immoo nagartaa hin beektati atillee ollaa kiyya. Waa walitti qabnu amatbaalliin kiyyaaf keetillee hunoo nagartaatiidhee hunoo guyyaa maraadha. Gaafa ximqatallee gaafa kaanillee wajjumaan kabajnyaati. Akkana dhugaadhaan ta'u hunda kechattoo mal jalaaf ni beek. Eegaa maali kana kaaniin jennu beette? Maali caabe amma nagariin intini zamanni lawwatameeti malee. Maali zamanni lawwatameeti malee micaa maal duraayyoo innaa Ennaa warra musliimaallee akkana kunoo micaa ennaa kiristaanotaallee akkana maanni isa kana natti ayyaana ximqataadha. Ximqatii edika Akkas. Masqalli. Walumatti qabnaati. Walumatti qabnaa waan. Walumatti qabna ammoo gadheen fiddeetoo. Waan hin taane keessa nu naqxeetoo baaliin akka faffaltee ree qoqqooddee micaa. Bariin qoqqooddeen siin jedhe. Akka faffaltee Ara basma am jedhi maali micaa bariin qoqqooddeen siin jedha. Hin ta'u bakka kana dhiisa. Waan hin taane keessa nuti tokko. Ilma koo dhiisi. Innatilleen innati taaptaabii godhattee achirraa too. Gazzaba dhuunfaa keetii sabassabuudha HSB wala. Walitti naqaatoo maaloo teechetoo. Waan hin beekan nan galaafadha waaqa. Ma dhiisi dhiisi Rabbi- dhiisi. Rabbi na qabeen gabayyoo dhiisi. Hin gorsinaati hin gorsinaati Ishi. dhiisi. Ishi gabayyoo eegatte. Eega. Maalan godha maal nama harkaan baani. Maali akkana hunoo barate sirna beekatti. Maal echa dhaqna? Echa dhaqna namni walii waan ofiin gorfataati. Akkana. Hanga maraatuu geechetti Kanas silaa nama jedhu. gorfata. Intalli kee bal'atuun hin sallamte hin jenne. Maali micaa tokko deemmateen jedhanii gara wantaa kanarraa dhufee. Labi ani akka tuuqatiin kee laa dhiiggi sana gaheeru akka ittan beekee jira. Gaafa ilmoon mataa keetiituu sallamtee too hayimaanotii biraa qabattee too jiraattu waan tokko hin jenneen ati. Mafti ishiitiin jedhee dhiise. Maal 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 akkana kunu. La obboleechi ishee inni tokko kiristaana. Obboleechi ishee inni tokko musliima. Akkana kunu. Obbolaan ishee koon immoo Wal waaqeffataadha. keessa jirraati. Akkamitti adda nu baasuu jedhu. Akkana kunu. Maaloo. Nuti akkana qabna. Kanas hin jedha. Kan biraa gara biraa ceenee too. Maaloo qachaan sunillee unu ashawaa fe'ee too nan dhufa naan jedhee too achumaan hafeeti. Agartee. Maal amma viidiyoo irra irra ba'e amma naa isaanii waan akkana. Nan agarteeti nan Antee beesee harkaa bada beekaa. Odanne salaam alaikum wayyoo qabdanii mishaa wayyoo anillee mucaa kun amma bariisoo ganda warra abbaa bassoo naan jedhanii. Wanni amma asitti argaa jirru wanta si nama jedhu wallaahi. Akkanuma. Antee nurraa cufi maanni wanni akkanaa bannaa kun. Iyya sila duuba maaltu iyya? Ka antee raadiyoonii nutti bantee durriyyee dhaanii mataa keessa baqachuu akkanaa. Bar ijoolleen zamanaa akka taate qabdi. Akka taate. Bari waan iyyu kuni. Isbiikarii. Ameerikaanii foonni. Akkana. Ilaa kanattu alaan kan isaa akkatti banamee iyya namaa. Gurra nu duuchee maqaa iyyina iyyina nurraa cufaa jenneen. Hin beektu mooreeti akkanaa. Hin beekne ani gara kanaa dhufaa ofii dheerinni isalleen agartanii eginni ga'u. Maa goshii wanti Ameerikaanii jirtu si ergine. Agarree lakkee takkaan akka. Wallahi. Raadiyoon ima duraanii san anteenaa keessa Ee, akkanatti yoo laga gubbaa dhaabannee akkana goonu. Cici. Allah. Yaadadhe. Dhiisa wallah dhiisa. Maal na keessaa iyyaami. Oromooti isin jaalannaa walla baga iida kanaan geettanii warri lukkuu qaddan lukkuu qaltanii warri harree Allahu Akbar. Sunniin beek faarbika. Faarbika. Warri faarbika mee adda Warra siinii santu fudhata yaa. Warri gamaa. Warri gamaa. Warri ija qaqalloo. Warri ija qaqalloo. Warri gaala qaluu dandeettanillee warri rabbi isinii laaffise gaala qaladha. Warri ammoo xuyyuu re'ee fi hoolaa qaluu dandeettanillee hoolaa qaladha. Ollaa keessa itti yaama nyaachisa. Namni kulli kashooma. Shamsuu waamtee. Araba adaa shamsuu. Araba akka. Allah hamsa yabbala. Ana nagaan kaana. ከሶስት ሰዓት በኋላ ሱቁ ከፍታለሁ። አዎ ዘግዘግ ብሎ እኮ ዝም ብሎ እየጠራው ዝም ብሎ አልሄደም ወይ? አይነበት ድባ አለበት። አዎ ዝም ብዬ ሳየው እሱም መጥፋቱ አይቀርም። አዎ እኔም እኮ ምንም ጊዜ በቃ በጠዋት በጊዜም በቃ ሁሉም ጊዜ ሱቁን ሲከፍት በቆረጣ ያየኝ በቃ ይሄዳል ብዬ ሲነግርህ እኮ 5 ብር አልከፈለም። አይደለም አንድ ጊዜ 200 ብር ስጠኝ ቢሎ 8 ሰዓት ላይ መጣና ጠየቀ። ኧረ ተው። ጫፎ በኋላ ከአየኝ እንደዚህ ይለኛል ብዬ ቢነግረው አልሰማ ቢሎኝ የ200 ብር ከወሰደ በኋላ እዛ ጋር እየሄደ ሰጠኸው? አዎ፣ እስካሁን 200 ብር ሰጠኸው? እንደዚህ መቼ አወኩ? አላህ። አንተ ራስህ በእጅ አንስተህ ሰጠኸው። አዎ፣ እኔ አላወኩም እያልኩ። እኔ እኮ ግርም በላኝ እኮ በላኝ። ሰው እንዴት በራሱ እጁ 200 ብር አንስቶ ይሰጣል? እስከ ዛሬ ቢሰራበት ኖሮ የት በደረስኩ ብዬ ነበር ወላሂ። ወይ ወይ፣ እኔ እንደዚህ አይነት ሰው ብዬ መች ገመትኩት? አትይልኝ። ራስህ ሽንኩርቱ ብታመጣ ዛሬ ላይ ስንት በደረስክ ነበር ወላሂ። እንዴት እንደቃጠለኝ ብታይ። አሁን ቦረና እንገባለን። ኦሮሞ ትዮ ዮ ዮ ዮ ጋንሳ ሰኒ ራቀማኔ ወላሂ ዋጣ ሰኑ ገማቺ ሰኒ ጉዶ ሰኒ ራቀማኔ አማን ተን ኢዲ ኩንille yaqa dhufeeyyu arran tan qaccifnaan boru ganamillee ni itti xooqaanaayyu Oromoon cufillee wal gahee hagamaa gamanaa wal jaalala akkasumatti galchee wal bira midhaase iddi kanallee akdansa yoo baase tokkuma yoo qabaan biddaan sageen guddoo walirra gammane ammaan tan Oromoon daallee wal godhuun illee bishaanitti. Maal jennaan namichi ofiinuu amantii mataa isaa qabaani. Namichi ofiinuu aadaa mataa isaa qabaani. Amantii wal kabajnee, walillee kabajnee, ayyaanallee waliin kabajnee, akdansa wajji yoo midhaan akkasi midhaan. Kanaaniti odoon ati gammaddu ani yoon boo'e wanni tunillee dansaaniti. Waaqillee nurraan gammadu iyyuu akkanaaniti yasin jaalanna cufii keessanuu bita jirtan. Guddo isinirraa laallee waan kana akka nurraa birattan feena. Akkan jedha. Akkan. Subscribe midhaasa. Qadiimtu sullee tuqa. Tuqa haga isin qiluu jettu. Akkaan. Agartan. Ilaamee wallaahi. Silas immoo namni baranaa garaa walitti hammaate. Isheedhuma waan biraati dhageenyu kanatu xiqqoo mataan dhoowwasee jira. Maali ani immoo amma guyyaadheen gaddaa nan dhagaa malee hin dhaga'u. Gurri immoo naa manuu hin dide. Ilaamee namni akkamittiin kutaa tokko keessaa baheetiyyuu kutaa biraatti akkamittiin wal qeeqa wal arrabsa innaan jedhee dhaga'u. Dhugaa waaqaan sin jedha dhugaa rabbi wallaahi nan gadde wallaahi nan gadde. Ani bara innaadhuma waan bicuu waan kana keessa maaliif waan akkanaa kana haasa'uu jedheetiin baay'een tokko. Bicuulleen sin aarsuu qabaatani wanni kuni laal waan silaa abbaan jiffaar iddoo jiraatanii waan kanarra inumallee gammadan wallaahi. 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 Waan namni waan hin taane dalagu kun irraa of dhabadhaadha jenna. Maqaa waan hin taane daddaltan kun. Maqaa daldalaa waan akkasii san dhiisudha. Oromoo keeyya wal jaaladhu. Duraanuu jaalalaan nurraa bareeda jennee walitti karaa dhufnee sunnaa miti nuti. rabbii namni Sanaa sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi namni karaa wasallam. isaanii immoo hordofu inniyyuu agartee Inni immoo adaba nama barsiisa miti. Karaa sanirraan odoo deemnee nuti keessattuu jennee Akkana jenna ilaame akka gootanu wal jaaladha. Oromoo. Jaalallee waan gaariidha jenna. Akkana jenna wal cinaatti immoo walitti dhufaa ta'u akka gandaatti immoo waliin kabaja. Inni kun Dhiira gammachiisni haa ta'u jenna. Ta'u jenneeti kanumaan goolabna. Kanumaan goolabna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.